السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتو فيديو وردفتو يوتيوب شانل حليمة أوروتوب ويلكم الشمار كونون كيسنو على فيه سبق جراتني بقى يونا ايدنا وردفتو تكيرونا نجمعنا وردفتن جلقا برانغا تمورا قالت هما قرن كيسن دجاهتا وما اللي لاك شير بچون دقاتنا وروني روتتين لي ويلكم بقى ما يجايف يوتيوب شانل كيانا قان نفتني سنين جرى وردفتو تكياكم سر أركيتا الشيك آمين إبرو namni bayna hin jiru ee miskiina wallah kan jedhan jechuudha. Maashaallah tabaarakallah. Baga gammaddan mabruuk oromaayitiin rabbi ammallee isin haa gammachiisu, rabbi darajaa keessan ol haa fuudhu. Baaba Sheek Amiin Ibroo baga gammachuu kana itti geettanii baga gammaddanii ijoolleen tonta isaaniitiin fakkaata. أكسي ما شاء الله congratulations مبروك بجمدا وأم بعينا مطلو وأم بعينا مجمتشيسو وأم بعينا مطلو ما شاء الله تبارك الله جزي مرا بفما بدأ فما جزي مرا بفما صدركان علمائي أول هتاتو يومو gammachuu milkii eebbifamu maashaallah tabaarakallah. Sheek Amiin Ibroollee eebbifamanii jiranii maashaallah. Rabbi walumaanuu isin haa gammachiisu, walumaanuu rabbi isin haa gammachiisu. Gammachuun ilma keessanillee gammachuu keessanii maashaallah tabaarakallah. Ammallee rabbi isin haa gammachiisu ilma keessan hunda, ilma ulamaa'ii hunda isaanitti bakka jiru hundatti. صدركان أولي صدركا بهم ربها كأنه نمرة ربها تاس نمره ما شاء الله باقينا متلو شيك أمين إبرو ولما كل كسن ربين إلمان كسن كلين أكنت نما بفمي أركمه ربي سنا تعززو ربي أمري سنا ليرسو ربين حاجة مراد كسن هاقوتو teessa yoomuu ol haa taatu, gammachuurraan gammachuu haa taatu. Ijoollee hundi isiitu lamaa'ii hundi isiitu barattee galma guddaa haa geettu. Biyyaalleef abdii guddaa taati jechuudha. Ijoolleen eebbifamtee sadarkaa guddaarra geette jechuudha. Hundi keessan rabbi sadarkaa akkanaa isinii haa kennu. Barabaraan eebbifama barabaraan dachaa eebbifama rabbiin isin haa gammachiisu isiniin jedha. Sheek Amiin Ibroof ulamaa'ii hunda keessanuu rabbiin gammachuu zalaaqii haa taasisu. Maashaallah rabbi darajaa keessan ol haa fuudhu. Baay'ee nama gammachiistanii rabbiin nama gammachiisa akkanatti gaafa eebba ofii maashaallah tabaarakallah. Nus gammannee jirra. Gammachuun keessan gammachuu kenna. Ammallee gammachuu zalaaqii isiniif haa ta'u. Ilmaan kulliin hundi isaatu baratee akkanatti sadarkaa kana ga'e yoo argame baay'ee firri namaa ahliin namaa gammada itti gammadaa jechuudha. Gammachuu namallee gammachuu zalaaqii haa taatu. Hundumti kamiyyuu rabbi sadarkaa kanaan isin haa ga'u. Sadarkaa guddaa sadarkaa milkii gabaa maraa milkii haa taasisu rabbiin. Maashaallah tabaarakallah. Waan baay'ee namatti toludha. Mabruuk isiniin jedhee jira. Ammallee isinitti haa galu. Maashaallah tabaarakallah. Baaba Sheek Amiin Ibroo baga gammaddan irra deebiin rabbi ammallee isin haa gammachiisu. Rabbi darajaa keessan ol haa fuudhu. Haajaa muraada keessan rabbi haa guutu. Kaaftallee gammachuu ilmaan keessan hundayyuu isiniin hangafee ulamaa'ii hunda isaaniitu rabbiin darajaa ilmi isaanii eebbifamee akkanatti namni martuu gammadu rabbi haa taasisu fi namarraa rabbi haa taasisu. Haajaa keenya rabbi nama haa guutu. Haajaa muraada keenya rabbi nama haa guutu. Inni argaa danda'aadha waa maraayyuu nuuf haa laaffisu inshaa'Allah.
ilmaan kenna ilmaan diinii rabbii baratee eebbifamee bakka guddaa ga'ee mul'atu rabbi nu haa taasisu. Ilmaan haafizul quraaniin diiniif barumsalleen sadarkaa guddaa ga'ee eebbifamee abbaaf haadha bichaa miti zaree hunda firoottan hunda biyya hunda gammachiisu rabbi haa taasisu. Namni eebbifame haadhaaf abbaan tokkoffaa gammachuudha. Akkuma san namoonnis ollaanis firris hundi isaatu nama gammada jechuudha gammachuudha. Rabbiin hunduma kenna gammachuu akkasii sana taasisu. Gammachuu ilmaan kenna baratee diinii rabbii baratee barumsa baratee bakka guddaa ga'ee mul'atu rabbii hunduma kenna nu haa taasisu. Ilmaan muslimaa kamiyyuu nama hunda rabbiin guddisee haja muraada isaa guutee fi yaada isaanii waa hunda rabbi galmaan haa ga'u inshaallah. Viidiyoon kiyya ka'arraa kana fakkaata isiniin jedha hordoftoota kiyya. Gammachuu bara Sheek Amiin Ibroo hedduu tokko nama gammachiisa. Maashaallah tabaarakallah. Rabbiin ammallee gammachuu zalaaqiyaa haa taasisuuf jechuudha. Rabbiin sadarkaa nama hundaa ittiin ga'e kana nama hundaa ittiin ga'e rabbi haa argisiisu jechuudha. Namni kamuu ilmi isaa baratee bakka guddaa ga'e eebbifame sadarkaa kana gammachuu kana fe'a rabbiin hunduma nama islaamaa ta'e addunyaarra jiru hunda isaatu rabbi haa gammachiisu. Ka baratee bakka guddaa haa ga'u. Ka hojjetee sadarkaa guddaa haa ga'u. Rabbiin waa maraafuu gammachuurraan gammachuu zalaaqiyaa rabbi haa taasisu. Akkasii isiniin jedhaa gaa hordoftoota kiyya. Waa'ee Sheek Amiin Ibroo gammachuu ilma eebbifamuu isaanii viidiyoon kiyya kanarraa kana fakkaata. Hanga viidiyoo biraatiin walitti hidhachaanutti hordoftoota kiyya laayikii, sheerii, sabskiraayibii, koomentii yaada sanduuqa keessaa 24 banaa jira. Sanduuqa kiyya jalatti waa'ee yaada keessanii waan barbaadan barreessaa. Warroonni hangammaa yaada garaagaraa yaada bareeda koomentii jalannaa barreessitan illee galatoomaa galanni keessan dachaa haa ta'u koomentii keessan dubbisaa jira. Warroonni deebii isiniif hin deebisin illee dhiifamaa naaf oolcha inshaallah isinii deebisa. Waan barbaadan gaafattan waan beekurraa isiniif deebisuuf qophiidha inshaallah. Rabbiin amrii kulli nuuf haa laafisu. Inshaallah koomentii keessan hundi isaatu dubbisee bakka takkatti deebii waan isin gaafattan isinii deebisa yookaan viidiyoo illee isinii dalagaa jechuudha. Bal'inaan jechuu akka namoota hundaaf bakka takkatti deebii ta'u viidiyoo isinii hojjedha. Egaa viidiyoon kiyya kanarraa waa'ee ilmaan Sheek Amiin Ibroo gammachuudha. Gammachuu isaanii gammachuun olumaa'ii gammachuu kenna. Rabbiin gammachuu isaanii gammachuu zalaaqiyaa isaan rabbiin haa godhuufi ammallee ilmaan isaanii hundi isaaniitu sadarkaa guddaa kana argatanii sadarkaa guddaa kana haa ga'anii. Ilmaan muslimaa bakka mararra jiran hunda rabbiin sadarkaa haafizul quraanii sadarkaa guddaa rabbi isaan haa ga'u ammallee rabbi isaan haa gammachiisu ammallee kana caalu ulamaa kenna maraa rabbi haa gammachiisu. Egaa hordoftoota kiyya assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Hanga viidiyoo biraatii walitti deebi'utti baay baay.